Nagaa faraarri Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Jaallatamoo kabajamoo obboloota koo waldaa Yesuus hunda danda'a jalatti kan argamtan hundumti keessanii nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kiristoos nagaa keenya ta'ee kallattii kan hundumaa keessatti baachana keenya abbaa keenya nuuf ta'ee hirkoo keenya nuuf ta'ee nu baatee nu gargaaree fayyaaf nagaa nuu kenne Waaqayyo gooftaan darbannaa hamaa darbannaa du'aa seexanaaf dukkana Waaqayyo gooftaan nurraa mangaagaa jallootaa dha'ee nu jiraachise sa'aatiif yeroo kana dhaabbannee warra nagaa labsu rakkina mo'atee wal'aansoo mo'atee gidiraa mo'atee wal'aansoo keenya isatti nu qabu Waaqayyo mirga keenya dhaabbate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu gargaare nagaas akka lallabnu nu godheera nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu ani ganama kana nagaa labsa baay'een nagaa dhabe baay'een sammuu isaatii jeeqame baay'een jireenya isaa jeeqame baay'een fayyaan isaa jeeqame baay'een otoo qabu otoo nyaatanii otoo dhuganii wanti hundumtuu isaaniif guute foon isaaniitti guuttatanii jireenya isaaniitti guuttatanii ala isaaniif guuttatanii wanti hundumtuu otoo waa tokko isaaniitti hir'atii nagaan qaban fayyaan qabanii jechuudha irraafamuun jeeqamuun sodaatu haalelooyaa anaaf siin garuu Waaqayyo nagaa keenya baay'isee gammachuu keenya guutuu godhee nu jiraachise boqoo keenya qabee biyya lafaatti akka koonu biyya lafaatti akka bashannanu Kiristoosin akka of jennuuf nagaa isaa nu baay'iseera nagaan isiniif haa ta'u. Hallelujah. Yesus guddaadha. Yesus jiraataadha. Nama nagaa qabutu nagaa labsa. Nama fayyaa qabutu ani fayyaadha jedha. Nama jireenyicha qabutu ani jireenyan qabaadha. Nama Kiristoos Yesus amanetetu ani nagaan qaba. Kiristoos olchaa kooti, Kiristoos jireenya kooti jedha. Hallelujah. Kiristoos inni nagaa keenya baay'ise galataa fudhatu. Kiristoos inni nagaa kee guutuu godhe galataa fudhatu. Elaa kan nu balleessu baay'atee miti. Xinnaatee miti. Kan nu balleessu dhibamee miti ijoo. Kan karaa ittiin nu hambisu dhibamee miti. Camina keenya dandeetti keenya firraafne miti. Hallelujah. Yesus Kiristoos dhiiga isaatiin nu mallatteessennaan hafuura isaa nu wajjin ta'ennaan ani immoo biyya lafaatti isiniin kennu waan jedheef ani immoo isiniifan kadhatama waan jedheef ani immoo hoolota kunneen tiksa waan jedheef abbummaa isaa jala waan jirruuf tika hoolota isaa nuti immoo tika isaa jala waan jirruuf inni immoo nu tiksee inni immoo nu baatee marga lalisaa keessa waan nu bobbaasu waan nu ta'u waan nu beekuuf Kiristoos nu jiraachisee siin nu ga'eera. Maqaa Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ana nama dadhabaa gargaare Waaqayyo. Ana nama du'aan malu, ana nama salphinaan malu fuudhee Waaqayyo na jiraachiseera. Haalelooyaa lafa shakkametti hin argamne, lafan eegamaa turettus hin argamne, lafa biyyi lafaan eegetti lafa jalloonni na gojoma'anitti gojoma isaanitti nan laanne. Laafaan aadaan raba shebele deemee kirriidal vonas. Haalelooyaa jiraataadha Yesuus maqaan isaa eebbifamu. Nutti tola Waaqni kun dhugaa Waaqayyo. Nutti tola obboloota kun dhugaa carraa akkamiitu nu qaqqabee jedhaman. Ugaa masiriin jala takka takka gaafa ta'ee yaadu carraa akkam akkamiitu nu qaqqabee nuti waaqumti kun ilaa waaquma akkamii amanannee nuti waaquma akkamiitu nu wajjin jira meemee alaa baaraa dhiyaanos guddaatu nu wajjin jira haliluuyaa isa gadda nama irraanfachiisu boo isa fuula isaa ilaalanii gaafa gammadan gochaa isaa yaadanii gaafa gammadan gadda ofii irraanfatanii bashannanan addunyaa kanatti uffatanii Kiristoosiin gaafa tajaajila Waaqayyoon gaafa faarfatan olaantummaa isaa gaafa mul'isanii Waaqayyoon moo nu jiraachisen asiin nu ga'e maqaan isaa eebbifamu inni guddaadha haleluuyaa namni waan barbaadaa jedhu biyyi lafaa waan barbaadaa jettu waan barbaade nutti moggaasanii waan barbaade naa hojjetanii Kiristoos inni nu waaqessinu Waaqayyoodha Kiristoos inni nu waaqessinu jiraataadha isa afaan jawwichaa rukute isa mataa bofaarra ejjite isa afaan seexanootaa luugame Waaqayyo keenya haleluuyaa isa abidda aamsu isa galaana daaniru isa gaara gadi qabee nama jiraachisudha Waaqayyo haleluuyaa Yesuus bara baraan jiraataadha. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Gooftaan sin haa eebbisu sagalee Waaqayyoo keessaa lafa tokko wajjiniin dubbifanneetu Waaqayyoo wal wajjiniitiin faarfanna. Haleluuyaa nan faarfadha Waaqayyootiin. Yesuus jiraataadha. Yesuus inni guddaadha. Isaan kadhadhu caalaa isaan jilgeeffadhee rakkina koolellee jedhee madhu caalaa jechuudha. Yeroon faarfadhu gammadu gooftaa koo yeroon faarfadhu maqaa isaa yeroon ol qabu yeroon mootii beekamaan si malee jiru guddaan si malee jiru kan faarfatamu kan jajamu kan ulfeeffamu si malee jiru olaantummaa kee kan keeti gaafa jedhu gaafa olaantummaa Waaqayyootiif kenninu jechuudha. Isaan caalatu gad jedhee nu dabarsa. Isaan lakka ijoollee Waaqayyooti isaan mallatteeffamaniiru isaaniin danda'amanii isaaniin dadhabamanii kun ammayyuu jiraachaa jiru darbaa jiru afuura wallaalchifataa turre jiraanu jedhu gaafa san haleluuyaa sagalee Waaqayyoo keessaa lafa tokko nan dubbisan macaafa faarfannaa
macaafa faarfannaa daawwitii boqonnaa soddomii afurii tokko kaasina dubbisa akka jedhe ani yeroo hundumaa maqaa waaqayyoo nan eebbisa ani yeroo hundumaa maqaa waaqayyoo nan eebbisa jechuun isaa takka afaan koo keessaa bu'ee hin beeku lubbuun koo waaqayyoon of hin jajji garaan gada warri gadadamanas kana dhagaanii haa gammadan lubbuu warra kamii lubbuun koo waaqayyoon of hin jajji warri gadadaman kana dhagaanii gadadaman haa gammadu warri gadadaman kana dhagaanii haa gammadanii ani wajjinis guddina waaqayyoo odeessaa ana wajjinis guddina waaqayyoo odeessaa koottaa wal wajjinis maqaa isaa oliin kaafnaa ani waaqayyoon barbaadadhee isa innis ana jalaa owwaate sodaa koo hundumaa keessaas na baase gara isa ilaalaa fuulli keessa naa ifu deebitanii qaaniidhaan lafa hin ilaaltanii namichi gadadamaan kun yommuu iyyate waaqayyoo isaaf dhaga'e rakkina isaa hundumaa keessaas isa oolche ergamaan waaqayyoo naannoo warra waaqayyoo sodaatanii hin buufata inni isaanin oolchaa'e haleluuyaa ergamaan waaqayyoo warra kamii warra waaqayyoo sodaatanii warra waaqayyoo nama namachuu dhiisan jedha warra waaqayyoo waammachuu dhiisan jedha warra kiristoosiin eebbisuu dhiisan jedha warra waaqayyoon amanatanii ergamoonni waaqayyoo isaaniin eeguu isaaniinis nu oolchuudha kanaaf lubbuun koo waaqayyoon of hin jajji koottaa warri ooltan na wajjin faarfadhaa na wajjin jajadhaa waaqayyoo namichi gadadamaa sun kana dhaga'ee hin gammade yeroo inni rakkina keessatti gara waaqayyootti iyyate waaqayyoo isaaf dhaga'e sodaa isaa hundumaa keessaa isa baase yaaddoo isaa keessaas hundumaa isa keessa baase qabaa jiru keessa butee isa baase ukkuba jiru keessa isa fayyise yaaddoo jiru keessa isa fayyise dukkana callabbaa keessa butee isa baase ifa isa dinqisiisa isa irratti baaseedha laadana marrabashee haleluuyaa haleluuyaa ani waaqayyoon barbaadadhee innis ana jalaa owwaate sodaa koo hundumaa keessaas na baaseedha gaafa maatii keessanitti himattanidha gaafa buletti hiriyaa keessan jaalallee keessanitti himattanidha sodaa keessan keessaa kan baatan gaafa kiristoosii waammadhu duwwaa gaafan isa jajadhu duwwaa gaafan isaaf jilgeeffadhu duwwaa gaafan fannoo isaa ilaalu duwwaa gaafa dhiiginaa dhangalee gatii naa bee gochaa naa godhame gaafan ilaalu bichaa gadadamaa koo yaaddoo koo hundumaan irraanfadhee gara isaa gaafan ilaalu sodaa koo hundumaan na dagachiiseetu rakkoo koora dhaabachiisee na barbaachisa haleluuyaa Iyesuus jiraataadha maqaan isaa eebbifamu hin faarfanna waaqayyooti akkasii gamtiiree daawwiti ani yeroo hundumaa maqaa waaqayyoon nan eebbisa warri kana dhagaanu ana wajjin waaqayyoon faarfatanidha waaqayyoon jajadhaa isa jajamu isa eebbifamu isa haalota rakkisaa keessatti isa haalota sodaachisaa keessatti nuuf ta'e ela haala vaaniyaa darrabash eleveenaa diyaana orrabash Abuun argachuu waaqayyo irraa adda nun baasu obboloota koo. Abuu argachuu waaqayyo irraa adda nun baasu. Biyyi lafaa yoo mixiqqayyuu mootonni gurguddoonni yoo raafamaniyyuu xinnaan guddaan fala yoo dhabeyyuu nuyi Kiristoos kaleessa iddoon nu kaasee beekna. Iddoon nu fuudhee beekna. Har'a rakkinaaf, har'a yaaddoof, har'a waan darbuudhaaf Kiristoos irraan fagaannu. Fuula keenya isa duraan galagalfannu. Dugda keenya isatti hin galagalchinu. Inni oolmaa guddaa nurraa qaba. Gochaa baay'ee nurraa qaba. Inni nuuf ooleera. Oolmaa bara baraan nuuf ooleera. Addunyaan kun mixiquuf jirti. Addunyaan kun baduuf jirti. Kiristoos san dabarre. Kiristoos bara baraan jiraatu. Alabaanaa diyaarroobaashe. Aleviina kriida aleviinaas. Olabaanaa diyaanos. Hallelujah. Nanabe sitti adanan baasuun. Yennaan argadde surraanan fageessuun. Nanabe sitti adanan baasuun. Yennaan argadde surraanan fageessuun. Naamsi gidduu kan jiru hindaan gawhaalaani. Jireenya kootati kan bara baraan. Naannabee seetti addanan baasu yennaan argadhe sirraa nan fageessu. Kaasii gidduu kan jiru hindaan ga'u haalaani. Jireenya kootati kan bara baraan. Hallelujah hanan dhabee jedhame. Naannabee seetti addanan baasu yennaan argadhe sirraa nan fageessu. Naamsi gidduu kan jiru hindaan ga'u haalaani. Jireenya koo lafarada nananana barrabashe. Hallelujah. Yesus
borbada kenna kemiti sitambo koda undu argame borbada kenna kemiti Jesus sitambo koda nanabe sinti adanambasu yenna nargate Yesu nafagesu sirra nafsi gedo hallelujah Jesus iganchi mera Jesus kakuna nafsi giddu jiru lubbutu jira kakuna nafsi giddu jiru jirenya kakuna nafsi giddu jiru gati barabarati Jesus wela hadianora hallelujah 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 undu argame borbada kenna kemete sitambo koda nanabe sinti adanambasu yenna nargade sirra nampagesu nafsi gedo kanjuru indanga walane jirenya kodani kambara bara magala ko kanan kesa jiradu wanunduma sida kanaf qabu magala ko kanan kesa jiradu wanunduma sida kanaf qabu magala ko ela barada na Jesus, hallelujah. Ati kulkullu da Jesus magala kenya da kanu yesa jiranu wanunduma. Hallelujah. Erga lubbu sa tokki jalma sa dabarse sini kenne karasa wanunduma qabdu wanti karasa sini tiratu jiru wanti karasa sini tiratu jiru wanti sin abdani do bira jamtani kadda magala sa kesa wanunduma jira Jesus mana keke sa wanunduma tu jira mana keke sa naga tu jira mana keke sa bokonna tu jira mana keke sa aragal fitu jira alo banadina makrida ni vena dianos magala ko kanan kesa jiradu wanunduma sida kanaf qabu nanabe sati adanambasu yenna nargade sirra nafagesu asigedo kanjuru indanga halani Jesus biya lafatin indanga wanta nafsi gidduutti dhaabbate wanti dhaloota kanaaf kakatame biyyi lafaan miti kun indanga Jesus hallelujah undu argame borbada kenna kemiti asu si argutan gamada yo zarru mama thora gadi se bekuma tumage du gadi se adwa kuma barahunduma inga daramto barahundatu yesusiye kol kola atman kola kol kola atkul kullu muda qabdu hinkoma tamtu imani jalalike
qulqulluu dabarani mudaan qabdu hin komaatamtu himaani jaalalli kee qulqulluu dabarani jaalalli kan nama feekidha jaalalli kan nama soba jaalalli kan nama haala irratti hundaa Yesus kan kee haala irratti hundaa'u Yesus kan kee haala laalee nama jaallatu aloo bana diyaanoo rabashe aloo bana krita lavona spira diyaanoo haleluuya Yesus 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 jaalalli kan nama amansiisa miti dangaa qaba gaarii koo jaallate iddoo mudaa kootti na dadhaba haleluuya harki kee na dadhabne kunoo hammeerratti na dandee gaarummaan naafte na balleessu miti ifanni kee angaarii tokko hojjedhe hin qabu gaarii hojjedhe tola keeti jireenyi koo dafqa kee jireenya argadhe jaalalli kan nama amansiisa miti dangaa qaba gaarii koo jaallate iddoo mudaa kootti na dadhaba Yesus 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 ati gooftaa koo ati gooftaa koo ati gooftaa koo ati gooftaa koo Yesus kennaa kooti kennaa babira naaf kenname naaf ibbate dua jalaa na baafate naaf baay'ise araarasa qabsiisa kooti hafuurisa naaf ibbate dua jalaa na baafate naaf baay'ise araarasa qabsiisa kooti hafuurisa jaalalli kan nama amansiisa miti dangaa qaba gaarii koo jaallate iddoo mudaa kootti na dadhaba angaarii hojjedhe tola tokko gamu fuula keeti gaarummaa naafte na balleessu miti ifanni kee angaarii tokko hojjedhe hin qabu tola hojjedhe goda keeti jireenyi koo karaa kee jireenya argadhe fayyada yaanaan na fayyiste tola fayyada yaanaan Yesus yeeko fayyada yaanaan na fayyiste tola Hallelujah, Yesus, Yesus, galan zibato, Yesus, galan zibato. Wambira fintau, si tiangana boda, keso koti sede, ofina fumbatera. Kansana goda tera nandane sisubi isarada mai wai jirenya yadu yanga gatti dise gamaju baragalmi awan bram barbado makasa wante lubungo ebu shebate Yesus ka hawe kambira ingabdu sadiste bira barbado makasa wante lubungo ebu shebate Yesus ka hawe kambira ingabdu sadiste bira barbado isa to fede mucha ko dede jalala no fitna kabu akanda damne fifa ko ngane ayana tum
sina dhabu namarse jira nafte fira anqofata embeku kane sadarbi harras gaera borisi foma ijaku makasa wante lobunko ebushe bate yesus ko hawi kambira inqabdu sadiste bira barbadu makasa wante lobunko ebushe bate yesus ko hawi kambira inqabdu sadiste bira barbadu hallelujah waaqayyo gaadha jireenya keenya fubboloota ko waaqayyo gaadha abboleettii ko jireenya keetiif hallelujah galanni kiristoosiif haa baay'atu yesus guddaadha arsaa keessa waaqayyo asimatu galata sin iyyeessitan arsaa sin iyyeessitan faarfannaa sin iyyeessitan iyyata sin iyyachaa ooltan maqaa gooftaa yesuusin abbaa keessan duratti siniif haa dhaga'amu deebitti siniif haa ta'u maqaa yesus kiristoosiin iyya isaa argaa nama akkasumaa dhiyyu nama akkasumaa watwaatu nama akkasumaa fuula isaa deddeebu nama akkasumaatiin aarsaa kaffaluu hin ta'ina waaqayyo aarsaa keessan asimatu kadhata keessan siniif haa dhaga'u himannaa keessan siniif haa dhaga'u ilaa namichi gadadamaa sun gara waaqayyotti iyyate yommuu sana waaqayyo rakkina unduma keessa isa oolche isa fureedha waaqayyo sinaafuru gadadama jirtan keessa yaaddoo jirtan keessa anaaf sinaafuru waaqayyo afurri waaqayyo ganama kana butee sinaa baasu afurri qulqulluu ganama kana butee sinaa baasu jedhe haleluuyaa galanni kiristoosiif haa baay'atu gooftaan sinaa eebbisu eebbifama bulo tokko daqiiqaa 20 qofaan alaatti jechuudha gooftaan galataa fudhatu waaqayyo baay'isee dhagaa guddisee dhagaa waan ta'eef abbaan keenya isaa nama dhaga'uudha yeroon baay'ateefis xinnaateefis miti waaqayyo laphee qulqullaa barbaada laphee cabaa barbaada warra dhugaa afuuraan isa barbaaddatanitti dhiyoodha waaqayyo haleluuyaa kanaaf waaqayyo aarsaa keenyaa simatu eebbifamaa sinaa eebbisu jabaadhaa waaqayyo guddaadha sagalee keessan dhaggeeffadhetti eebbifamaa jira yoo laayikii xiqqoo baadhe yoo sagalee keessan dhaggeeffachaa jira sinaa eebbisu eebbifamaa